Ilmi namaa haa waa baratu, qaroominaaf haa tattaafatu. Baarayni damma ka fakkaatu, nuuf hin tolu akka dhaabbatu. Baarayni damma ka fakkaatu, nuuf hin tolu akka dhaabbatu. Ilmi namaa haa waa baratu, qaroominaaf haa tattaafatu. Baarayni damma ka fakkaatu, nuuf hin tolu akka dhaabbatu. Baarayni damma ka fakkaatu, nuuf hin tolu akka dhaabbatu. Maqaa Rabbiitiin jalqabna, ammaas isaan gargaarsifanna. Alhamdulillah, isa faarfanna, inni nu laaffifnaan dubbanna. Isa malee abdii maal qabna? Kan lubbuun teenya harkasaa jirtu, baarayni damma ka fakkaatu, nuuf hin tolu akka dhaabbatu. Baarayni damma ka fakkaatu, nuuf hin tolu akka dhaabbatu. Seenaa dabaarte yoo yaadanne, abbaa irreetiin hacuucamne, nu godhanii akkam baranne, wallaalummaadhaan hagoogamne, akka kufnee lafatti nafne, har'a carraa gaarii arganne, ni kufna yoo hin fayyadamne, tana namuu akka hubatu, baarayni damma ka fakkaatu, nuuf hin tolu akka dhaabbatu. Baarayni damma ka fakkaatu, nuuf hin tolu akka dhaabbatu. Ilmi namaa haa waa baratu, qaroominaaf haa tattaafatu. Baarayni damma ka fakkaatu, nuuf hin tolu akka dhaabbatu. Baarayni damma ka fakkaatu, nuuf hin tolu akka dhaabbatu. Qeerroo qarreewwan biyya teenyaa, kan dhiyoo fi kanneen fageenyaa, isin laalaa bardhaamsi keenya, barree barsiisu kaayoon teenya. Mee akkamiin galma san keenya? Yootti yaanne ni dandeenya. Mee akkamiin galma san keenya? Yootti yaanne ni dandeenya. Mee namuu ifa gaafatu, baarayni damma ka fakkaatu, nuuf hin tolu akka dhaabbatu. Baarayni damma ka fakkaatu, nuuf hin tolu akka dhaabbatu. Karaa milkii dunyaa fi akhiraa bara barnoota keessa jira. Mee na dhageeffadhaa hadaraa, keessattuu yaa dubraaf dardaraa, amantaaf ammayyaallee baraa, ablee garaa lachuutiin karaa tahuudhaaf har'a seenaa karaa waa hundaanuu akka mul'atu, baarayni damma ka fakkaatu, nuuf hin tahuu akka dhaabbatu. Baarayni damma ka fakkaatu, nuuf hin tahuu akka dhaabbatu. Ilmi namaa haa waa baratu, qaroominaaf haa tattaafatu. Baarayni damma ka fakkaatu, nuuf hin tolu akka dhaabbatu. Baarayni damma ka fakkaatu, nuuf hin tolu akka dhaabbatu. Beekomtiin beekomsa hin qabne, makiinaa fi reena hin qabne, kaayoon uumamneef daganne, ba'aa doofummaa baadhanne. Kaayoo uumamneef daganne, ba'aa doofummaa baadhanne. Intarneetaan gaadi'amne, osoo hin firaa hin hafne. Hin eegin hanga siddiitu, baarayni damma ka fakkaatu, nuuf hin tolu akka dhaabbatu. Baarayni damma ka fakkaatu, Nuuf hin tolu akka dhaabbatu. Wallaalummaan bifa jijjiirte, beekumsa fakkaattee nu dhufte. Intarneetii mee yoo fudhatte, warreen waa baaraniin uumamte. Biyyoonni beekumsaan guddatte teeknolojii keessaan nu duulte. Kan barateef bu'aa dhabuufte, kan baratiin duuba hambifte. Tun nutti taate laala hamtuu, baara inni dammaqa fakkaatu, nuuf hin tolu akka dhaabbatu. Baara inni dammaqa fakkaatu, nuuf hin tolu akka dhaabbatu. Ilmi namaa hawaa baratu, qaroominaaf haa tattaafatu. Baara inni dammaqa fakkaatu, nuuf hin tolu akka dhaabbatu. Baara inni dammaqa fakkaatu, nuuf hin tolu akka dhaabbatu. Taane hidhamtoota miidiyaa, wallaalle halkanii fi guyyaa, dhiira dhalaan asirraa iyyaa, eenyuma yaada waa'ee biyyaa. Haadammaynuu yaa ilmaan ayyaa, osoon seeniin qilee hallayyaa, fe'ee namuu haa tattaafatu, bara inni dammaqa fakkaatu, nuuf hin tolu akka dhaabbatu. Bara inni dammaqa fakkaatu, nuuf hin tolu akka dhaabbatu. Yoo yaadannee mee yaa ikhwaanii, gaafa hin dhuufin miidiyaanii, naamusa qabdi dubartiini. Ammarraa saa qabnaan ulaanii, dagatanii safuu fi diinii, onlaayinaa irratti bahanii waan lubbuun feete haasawanii. Haadhaaf abbaa qalbii cabsanii hojjetanii seenaa turooytu, baara inni dammaqa fakkaatu, nuuf hin tolu akka dhaabbatu. Baara inni dammaqa fakkaatu, nuuf hin tolu akka dhaabbatu. Ilmi namaa hawaa baratu, qaroominaaf haa tattaafatu. Baara inni dammaqa fakkaatu, nuuf hin tolu akka dhaabbatu. Baara inni dammaqa fakkaatu, nuuf hin tolu akka dhaabbatu. Afaan wallaallee dubbii baraa, ilmi namaa jabaate garaa. Afaan wallaallee dubbii baraa, ilmi namaa jabaate garaa. Walirra kaahee jecha daraa, qullaa wal baase miidiyaarraa. Guyyarraa waan hin taane garraa, yaa dhiiroo maal mudanne carraa. If qusadhaa haala kanarraa, deemaa jirraa ganda akhiraa. If qusadhaa haala kanarraa, deemaa jirraa ganda akhiraa. Gaafas namuu waliin dirmatu, baara inni dammaqa fakkaatu, nuuf hin tolu akka dhaabbatu. Baara inni dammaqa fakkaatu, nuuf hin tolu akka dhaabbatu. Zamanni keenya kun rakkisaa, wallaa hedduu nama yaachisa, walii ibsuun nu barbaachisa, waan argaaf dhaageetti fokkisa, social media irra agarsiisa. Warri waa beekumaa callisa, waa'een gorsaa isaan laalchisa. Namni gadhiise diinii isaa, qiyaamaa itti gaafatamtu. Baara inni dammaqa fakkaatu, nuuf hin tolu akka dhaabbatu. Baara inni dammaqa fakkaatu, nuuf hin tolu akka dhaabbatu. Ilmi namaa hawaa baratu, qaroominaaf haa tattaafatu. Baara inni dammaqa fakkaatu, nuuf hin tolu akka dhaabbatu. Baara inni dammaqa fakkaatu. Nuuf hin toluu akka dhaabbatu. Na dhagahi yaa ukhti yaa akhii, karaan kun nuun baasuuti lakkii, gocha hamaa hin qabne fakkii hojjettanii jettan firaankii dhisuudhaaf nama dhibakkii dachii Rabbii balleessa yakkii. Garba badii eegalle daakii, dhiira dhalaa walitti laaqii, Yahudaatu nu fide liqii, waan akkanaa Rabbiin jaalatu, bara inni damma ka fakkaatu, nuuf hin tolu akka dhaabbatu. Bara inni damma ka fakkaatu, nuuf hin tolu akka dhaabbatu. Yaada kennaa kanaan xumurraa, yoo haqa qunnamne Rabbirraa, yoo dogoggorri argame nurraa, sun lubbuu teenyaaf shayxaanarraa. Sallu alaa ashrafil waraa, aalii isaatiif sahaabaa maraa, nagayaaf rahmanni Rabbirraa hunda isaanii irra haa jiraatu. Baara inni dammaqa fakkaatu, nuuf hin tolu akka dhaabbatu. Baara inni dammaqa fakkaatu, nuuf hin tolu akka dhaabbatu. Ilmi namaa hawaa baratu, qaroominaaf haa tattaafatu. Baara inni dammaqa fakkaatu, nuuf hin tolu akka dhaabbatu. Baara inni dammaqa fakkaatu, nuuf hin tolu akka dhaabbatu. Ilmi namaa hawaa baratu, qaroominaaf haa tattaafatu. Baara inni dammaqa fakkaatu, nuuf hin tolu akka dhaabbatu. Baara inni dammaqa fakkaatu, nuuf hin tolu akka dhaabbatu.